الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أكن يا رب العالمين سبحانه. سورة توني سورة النجم جامتي نجم يجون أرجي سمي يجورة. إسين سورة توني مكة تبوهم تجا النبي خنجرة عليه الصلاة والسلام. إسين آية جهاتمي لما جهاتمي تكلي جأن نبي كنيا عليه الصلاة والسلام. أكا بخاري خيسر دفتي حديث عبد الله بن مسعود الراه. أول سوران سجدان كيستي وفهمتي سجوني تلاوة يتشارة سورة النجم رجي. دوبا رسول خيني عليه الصلاة والسلام ني سجوداني نمن اللين وجين سجوداني قربا tokko malee kan sujuudin cirracha harka isaa keessa fuudheeti takkaahuu biyyee harka shanacha isaa keessa fuudhee biyyee ol qabee adda isaatiin tuqee biyyee adda isaarra kaayee sujuude jechuudha. Akkamitti rabbii sujuuda je'ee duuba gurbaan sun je'ee ka ajjeefameen argee je'e achi booda haala inni kufrummaa irratti ajjeefameen je'ee dubbata Abdullah ibn Mas'ud. Gurbaan suni gartee Umayyaa ibn Khalaf jedhanii jedhan. Duuba gaa suuraan tuni suuratu Saydaa suuraa Saydaan keessa jirtu hoggaa qara'an salaata keessa yoo ta'es yoo salaata ala ta'es keessatti sujuuduun karaan godhamee jira jechuudha. Tayyib. دوبا ربين كي سبحانه وتعالى أكنجي والنجم أرجين خخد إذا هوى هقا إني بؤه تكاهو هقا إني سينه. طيب أرجين توني واحد قبدي تديمتي ديمتي قيا خنا ديما قلتي قلقل باتو جرة تنم ربي شيطانا دربتي خفتي لفا كفتو جرا شيطان رويتي جارا. ربي كنيغا تنم فدين خخت سبحانه وتعالى. والنجم أرجين خخد إذا هوى هقا خفته هقا بوته ويا جمعة اللي جان ربي كنيا وإذا النجوم انكدرت hoggaa urjiin samiidhaa harcaate ya rabbi subhaana qiyaamaan dhaabatuudhaaf idha shamsu kuwwirat wa idha nujuumu nkadarat rabbiin je subhaana guyyaa sanis ta'uu ni mala addunyaatti illee urjiin yeroo garii akkamatti walaqiftee harcaatee qufti rabbiin waan fedheen kakata. Abdullah ibn Abbaas akka je'etti najmin irraa rabbiin asitti dubbate kuni Surayyaadhaa je. Surayyaa tana wanni rabbiin keessaa khaasii godheef Arabaatu isii tana gabbara, Arabaa isii tana guddisaa, Isaa bara guddisanii rabbi guddisuu lakkisaniiti isii tana guddisanii. Saniyacha isiin tun ni kuftii ni buutii bu'aa takkallee isiniin gootuu hin gabbarinaa jechuudhaaf rabbiin idaa hawaa jeejan. Arabni kun gartee waa hedduu gabbara. Warra urjii gabbaruu jira, warra muka gabbaruu jira, warra timira nyaatan kana harka wali qabee firii keessaa goree akka shuuroo godhee shuureysee akka marqaa godhee jajjabeessee harkan sanama godhee taa'ee isaa salaatee isaa sujuudee hoggaa beelee liqimsa jechumaan nyaata jecha. Kanaaf gaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayata dhiyoo tana dabre keessatti wannajmu washajaru yasjudaan jedhe. Urjiidhaa fi mukninuu rabbiif sujuudanii jee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf gaa rabbiin tuni makhluuqa urjiin makhluuqa ni kufti waan takkallee isiniin gootu rabbii urjii tana uume gabbaraa jechuuf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii tana asitti dubbate. Ammoo isiin uumaa rabbiiti rabbiin waan fedheen kakata. Lafa tanarraa rabbiin aduun kakatee ji'aan kakatee rabbiin uumaa isaarraa waan fedheen kakataa namni isa gaafatu hin jiru jecha. طيب والنجم أرجين خخد إذا هوى هقا خفه تكا هقا بؤه ما ضل وان جلن صاحبكم صاحبني خيسا كن نبي محمد إسيا ورمكا نبي محمد حقان الدفن كجبان إفبرا دفه جلتي جرا خراها دا أبا إسارة خرا ور قريشي جرورا جلتي جرا خيتا ما ضل صاحبكم صاحبني خيسوان جلني حقر جلني حقر جرا وما غوى ولا لير وان اسنتي مخنا ولا ليه هنجرو يا ربي سبحانه وتعالى ما ضل وان جلني صاحبكم صاحبني خيسان كن خراك اجلتمارا وان جلني نبي محمد وما غوى خراها قاسن اللي واهي ولا اللي خرا حقا سنillee wallaalee hin jiru ni beekaa nuu barsiisee karaa san irra jira jechuudha. Waan hin beeynen dubbatina Qur'aana if biraa fidee if biraa dubbateettanii kijibarran kaayinaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wamaa yantiqu ammallee waan dubbatu anil hawaa fedhii isaarraa waan haasawni lubbuu isaa itti yaaddu waan qalbiin isaa yaaddu hin dubbatu abadan. إن هو بر قرآني نسلت نفخ وانتاني إلا وحي أديف منسى يوحى قمسا أديف مملي نرى نماتو واسطة إرقاخين جبريلين كلام خنا نبي محمد جيسي إني إساتي جيسيني إساتي همنا ملي إف برا وانتك لوان فرتين كابو يجو إن هو قرآن إني سنتي نفخ وانتاني تكاو دينك وانتاني تكاو دبين إني دينك تدبتو وانتاني إلا وحي وحي رب الرا يوحى قمساتي بوفم ملي وانتاني تكاو أديف من الرا قمساتي أديف مخرقا ملي خيبان تاني. علمه تنام إبسي ربين بيان سياماس علمه برنبي محمد نبرسيسي شديد القوى ججبان همنا وان يسربوا فمخناو خيتروفه إرتين بويتين روفه نما جباتو اتين روفه نما جبا أوما خيست اللي أمن أما خيست اللي وهند خيست يجا جبريل ربين جبين خنيف دين خنيف قومي لوط olfuudhee ganda guutuu olfuudhee samii keessa gaggaragalchee jechuudha. Qawmii Samuuditti iyyeetuma achiin fixe guma takkatti jecha. Fageenya dachii fi samii gidduu kana libsuu ijaa keessa gabbu'ee ol deebi'a jechuun jabeenya rabbiin kenneef irraa. طيب ذو مرة. Inni kun ammas saahiba uumaansaa akkaan jabaa hatee jedhe. Dhuu mirratin saahiba humnisaa akkaan jabaa hatee, takkaa'u saahiba humnaa hatee, takkaa'u saahiba jabeenyaa hatee dhuu mirratin jechaan. Fastawaa duuba ol ta'e eega gartee Nabi Muhammad rabbuusee Jibriil ol deebi'ee ol tahee jedhan. Eega Nabi Muhammad irra gabbuusee leelata mi'raajan gadi halkan gartee Nabi Muhammad ol korre san jaanii inni kun Nabi Muhammad dhufee isaa fi Nabi Muhammad wajjumaan ol bahanii jedhan. طيب فاستوى قلته إني نبي محمد يوجين قلته هل كان ليلة المعراج سنجان وهو حال إني بالأفق الأعلى مقا الآن تو تكاهو قرري الآن تورتتهن قلته نبي محمد يوجين يتشا هقا نبي محمد يوجين قلبه سني أكستي جها خرا مرقا أدون باتون خران قلته نبي محمد يوجه كسي قلته قلبها نيتشو تكاهو جان فاستوى يتشو إنه قلته نبي محمد ربو إيه واحدا قلته بالأفق الأعلى مقا قرر بها الآن تاتين أجت نبي محمد إسا أرجي جان وما ربين إسا قرتي إرتي وما قدو سنرتي جبريل وقال نبي محمد دفو عليه الصلاة والسلام أكما المنا ماتي صدركم المنا ما خنتي اتروفا دوبا وقا إسا براديم وما إسا ديبئة تنافي ربي سبحانه وتعالى أكنجي. عبد الله بن مسعود مالجي نبي كان عليه الصلاة والسلام جبريل هن أقرجي سورة إسات ربي رتي ومن سورة قدوس رتي هن أقرجي هقا لما مليدا أجن مرة لما مليدا هن أقرجن مرة تكتنا أجن تقرتين جهة مرقا خرارتي خندتشي بسمي خرندتش أفجرو خأرجي مرة لما دا إسراء خيستي أرجي يجاني دبتا. طيب ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى أكنجان دوب آية سنخيت من علماء الدرة والدبني هي كايسي خيستي إيستي أركي بكتمتي أركي قاف خمية شرط من علماء الدول والدبن. ثم دنا إيغسي قد هاتي تكاهو قد هاتي فتدلى قبو إيه نبي محمد رت قبو إيه اتروفه فكان نته جبريل قاب قدري تكاهو هم قوسين قوبو لماته أو أدنى تكاهو إرتكاته نبي محمد الدوفه إيه هقا إني قرتي نبي محمد رت قبو إيه سوني هقا نبي محمد رت قبو إيه قدي هاته قبو إيه سوني قدرين جبريل في نبي محمد جدو جرتو وقا كلام ربي ربو يسوني هما متير لما هما رندوما لماتيان رندوما لما رندوما المنا ما لماتيان غوبون جانتوني موخا غرتي حركساني ولتي جلساني هادان جدو هداني إيا تكاو موخا قراني إيا رخاياني حركساني دربتنين كنان غوبو جان أفان رموت غوبو جانيني goollo isanii akkana jallisan hamma gartee haanni xarafa kanaa fi xarafa san muka kana walitti hin hiitu kana hammanuma takkaa jam masaafaan takkaa'uu bood hammi gartee fageenyii nabi Muhammadii fi Jibriil gidduu jira alayhi salaatu wassalaam. Jechuun rabbiin keenya wanni nu ibseef Jibriil rabbirraa qur'aana kana fuudhee nabi Muhammad irratti gadi bu'ee haala inni guddina kana qabuun jabeenya kana qabuun nabi Muhammad irratti gadi bu'ee isatti as kalaa'ee isatti as dhihaatee nabi Muhammaditti akkasi odeessee kalaama rabbii kana jechuudha. Dubbiin keessa kana jechuudha. Saniifuu kijibaa miti qur'aanni kuni dhugoomsaa yaa warra makkaa jechuudha rabbi subhaana. ثم دنا قد هاتي فتدلى قبوه جبريل فكان نته قاب هم قوسين قوبو لما تكته فجيني هرتي بو همي فجيني قرتي جبريل في نبي محمد الدورة أو أدنى تكاو خرر تكاته يجان. طيب عبد الله بن مسعود أكجئت أماس رواية برا خيستي نبي محمد عليه الصلاة والسلام جبريل أرجيج حال إساف قبلان إبجاجرون قبلان تكتب مشرقي مغرب خشف يجرو مشرقي في بها في ديها خشف يجرو قدنا الرأيت دوبنا ما خناته وحي نبي خيات النبي عليه الصلاة والسلام. طيب فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى نؤديس إلى عبده كما قرتي قبر شيسا ما أوحى وان ربي نتؤديس فأوحى جبريل نؤديس إلى عبده كما قبر شقرتي ربي محمد تيجورغا ما أوحى وان ربي اتؤديس جبريل تي وان ربي جبريل تؤديس قبريچما ربي خنتي محمدتي أوديسي چرغا جبريل. طيب أرمي غريم مال جندوبا نبي محمد غافا غرتي معراجا سر ربي أركي فأوحى ربي غرتي ني أوديسي إلى عبده كما قبرچسا محمد ما أوحى وان أوديسي اتي أوديسي اللي جان. أما الرهدون من علماء دا فأوحى إيجا جبريل خقبوته نبي محمد دهاته هم دمي لما تكسان جدو جرتو إيجاته فأوحى جبريل ني أوديسي إلى عبده كما قبرچسا محمد قبرچ ربي يچغا قبرش ربي يجورا ما أوحى والربين جما ساعة توديس جما جبريل توديس يعني خانة جال شزاني يجارا. طيب ما كذب الفؤاد ما كذب وان كجبني الفؤاد قلبي نبي محمد وان كجبني ما رأى وان إجساتين أرجي هل كان سنتو waan halkan sun arge waa hin kijibsiifnee numa dhugoomse jechuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafa gartee Makkarraa gama Beetal Maqdis deemanii isaa fi Jibriil achirraa samii ol bahan duuba achitti jannata gartee hunda keessa seenee مكة قلب سميرة تنخيستي أنبيوت هدو أرجي إرى السلامتي مرحبا بالعبد الصالح جانيني أكسب سدرة المنتهى ليل أولباني واحد دو أرجن دوبا ربيس أرجي جاني دوبتن ما رأى كنا ترى الله اللي جان وان ربي أرجي الكنسوني أشتي qalbiin isaan numa dhugoomsitee hin kijibsiifne hin shakkine jechuudha. Waan arge sun duuba gaa masaalaan khilaafiyyaadha. Walumaa galatti rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala waa if agarsiisee fi waa uumaalee adda addaas fi amrii isaa waan agarsiise rabbiin agarsiise sangaa qalbiin nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan halkan sun arge akkasuma dhugoomse jechuudha. Akkasuma dhugoomse. Gariin ulamaa'iidha Jibriili zaata isaa aslii sanirratti argallee jedhan Abdullah ibn Abbaasii fi Ibn Mas'uudii fi Aayishaatu jecha kana jedha. Abdullah ibn Mas'uudii fi Abdullah ibn Abbaasii fi Aayishaan faan maal jedhan Jibriil argee jedhan. Ammoo gariin isaanii ammoo Rabbi argallee jedhan waan inni arge sun gariin ijaan arge moo qalbiin argees jedhan. Waa hedduu ja'an. Ammoo Aayishaan nabiyyiin keenya alayhi radiyallahu anha rabbi sirraa jaalatu maal jetti? Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam rabbii isaa hin agarree jetti. Aayata tana duuba asitti Jibriil irra fassarti isiin. Masruuq irraa odeeffamee Masruuq maal jee Aayishaaniin jeeje yaa ummaa yaa haadhatoo هل رأى محمد ربه؟ نبي محمد عليه الصلاة والسلام ربي سا أرجع جيتين قافته. فقالتني لقد كف شعري رفنسكي رابطت مما قلت وان جيرا رفنسكي قف جير رابطه. أكملت أكنا يتين آتي خنرا أي سيرة جرتا يتين ربين كان لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار جي. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب جي. وما تدري نفس بأي ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت جي. إن يسي أوديسي يتيغا واحد غافتيسين أسرت غايسين إنكارتي نبي محمد خا أركي جبريل ما أركي مالي suuraa isaa akka rabbiin itti uumetti sanii arge malee rabbi hin agarree jetti. Bakka dargaa khilaafaa jira waa hedduu keessatti wallaahu aclam jecha. طيب أفتمارونه أكرم يا ربي كي سبحانه وتعالى أفتمارونه سيسان فلمتني سيا ور مكة على ما يرى وان نبي محمد أرجرتي هل كان قرتي ol koree isaan deemuun godhamee Beetal Maqdis dhaqee achiilaa samii dhaqee gad deebi'e kana waa hedduu haa argee samii tana keessa ambiyoota rabbiitiif waa hedduu haa arge. Kanaan falamtanii asuma Makka keessa bulee asuma jira asii hin deemne jettanii isin waan arge kanaas Jibriilis waa hundaa haa arge hin agarre jettanii samii haa ol bahees Beetal Maqdis haa dhaqee waa hunda isinii hime Sidratul Muntahaa illee dhaqee haa argee isinii hime kana kijibsiiftanii isin ni falamtaniini akkana jaa Rabbiin afatumaaruunahu sa isaan falamtanii takaa'uu isa shakkitanii ni mamtanii calaa maa yaraa waan inni arge irratti isaan gaa isaan falamanii Beetal Maqdisiin dhaqe inni ennaan mee Beetal Maqdisan akkam ta'e nuu himi karaanoo haa akkami yani waa hedduun isa falaman jechuudha. Tanaaf Rabbii irratti irratti deebise. Jibriilis haa argayyuun Jibriilis hin agarre yaaniin. ولقد رآه يا ربي رقمت أرجع نبي محمد جبريل نزلة أخرى بؤن سبرارة اللي أرجع بؤن سجرتي إني سمير قبوه بؤن سيرو براتيس أرجع نبي محمد جبريل أم ربي نسا أمرت أم هاري أم ساقدو تاتين أرجع ربي سبحانه أرجع نبي محمد عليه الصلاة والسلام عند سدرة المنتهى bakka gartee qurquraa dhuminsaa sun irratti jechuudha. Qurquraa dhuminsaa jechuun qurquraa wasanaa jedhaniin. Wasana jechuun gaa iddoo daangaa jechuudha. Wanni takkalleen achi biran dabartu jedhan. Sidratul Muntahaan sun wanni takkalleen achii gadi wanni tahaa achii gadi taatee wanni bu'aa achii gadi gabbuuti malee wanni bu'aa wanni ol deemaa wanni gad deemaa achii gadi malee achii olitti wanni takkalleen hin deemtu jedhanii dubbatan. Saniif Sidratul Muntahaa jedhaniin jedhan. طيب عندها بر سدرة المنتهى سنبرت تجرى جنة المأوى جنة المأوى أتجرتي بري يجي ربي سبحانه وتعالى دوبك أما سدرة المنتهى سنكيستي نبيين كenya عليه الصلاة والسلام أكجان هل كان نانديمون قدامي سوني نانقهو إني قدامي جي قام قرتي سدرة المنتهى قرقرة ومن سارت إسين سمي جافا خيسي يرتلي جان واني جلا الكراتي في واني هندنو. Wanni ol fuudhamee oli gad deemaa waxii fi wanni hundinuu achumaa gadi malee achi ol hin dabartuu jedhan. Tayyib. Duuba achi keessatti waa hedduu arge jedhanii dubbatan. Eegas gama samii torbaffaanaa ol koruun godhamee ol fuudhamte jee. Thumma oliin fuudhamee jee Sidratul Muntahaatti. Fa'idaa nabaquhaa hoggaa kana firiin isiidhaa nabaq jechuun firii qurquraa ta nyaadhamtu tana nabaq jedhaniin. Fa'idaa hoggaan Sidratul Muntahaa san dhaqee ilaaluuhu nabaquhaa firiin isiidhaa ta nyaadhamtu mithlu qilaali hijar jedhan takkaahu hajar jedhan akka gartee fooqiilee gurguddoo biyya hajar sanii jedhan nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Sidratul Muntahaan tuni jalli isiidhaa isiin samii jahaffaadhaa eegaltee ilaa samii torbaffaattillee ol kortillee ol ja'an samii torbaffaa keessallee jirtillee ja'an. Alaa kulli haal mukni kun muka akkaan guddaati qurquraa ja'ama. Firiin isiidhaa ta nyaadhamtu akka fooqiilee gurguddoo tanaa baalli isiidhaa akka gurra arbaati jedhan. Isii tana wanni hagoogee jira jedhan ifa rabbii irraa rabbiin ifatti gallakkise akka ajaa'ibaatti ifti jedhan. Namni tokkolleen bifa siidhaa himuu hin danda'u jedhan bareedina isiirraa ifa isiirraa walaqqisuuf. Naannoo achitti jira jedhan kunoo Jannatul Maawaalleen. Tayyib. Duuba rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jee idh yaghsha sidrata hoggaa kana ni hagooga jee as-sidrata qurquraa suni maa yaghshaa wanni hagooga. Malaayikaan hagoogdee ittiin gabaabaan ittiin marsitee jirti akka gartee fakkii shimbirrootti jechaadha. Itti marsitee gamaa gamanaan ifni kunillee akkana gamaa gamanaan hagoogee jira akkanatti ifa jechuudha. Amma namni ifaa akkaa ifu duniyaa kana keessatti ifaa kana mee bifa isaa yoo nuu himi jaan ijaan keessa laalee himuu hin danda'u. Ifa isaa kanaatu waan san sirri laaluu sun orga jechaadha. Tanaaf rabbiin keenya akkana jedha subhaana idh yaghsha sidrata qurquraa kana hagoogee jira maa yaghshaa wanni hagoogee jira. Akkana jechuun malaayikaa fi wanni hundinuu akka ajaa'ibaatti marsitee jirti jechuudha jaan. Maa zaaga albasaru amma gaa nabiyyi keenya baana alayhi salaatu wassalaam maa zaaga waan jallanne albasaru ijjilleen waan agarterraa dhugumatti agartee waa himte wamaa xagaa daangaallee waan dabarre wasanaa hin baane daangaa hin dabarre nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan arge san keessatti waan odeesse san keessatti sirritti arkee adda baafatee sirritti argee jira waan ajaa'ibaa hundaahu waan gaafa sun arge jecha. Jannata seenee nama jannata keessa jiruu fi nicmaalee isiitii fi waan achi keessa jiru waa hedduu arge jecha. Laqad ra'aa dhugumatti argee jira nabi Muhammad min aayaati rabbihi aayatowwan rabbii isaarraa mucjizaa gurguddoo waan gartee tokkichummaa rabbii irra nama qajeelcha al-kubraa gurguddoo arge jechuudha. Suni Jibriil jedhan. Jibriil isaaf goblaa 600 jira. Goblaan tokkichi mashriqii bahaa fi dhihaa ka cufee jiru. Waan akkanaa sana hunda arge jedhan ajaa'iba achitti jechaadha. Jibriil gaa hoggaa gadi bu'e nabi Muhammad wahiin hoggaa irra gadi bu'e akkuma suuraa ilma namaa kana bira gad taa'a jechuudha. Yookaan kaan namnummaan gartee itti dhiyaatu hin jiru jecha. Kanaaf rabbiin keenya akkana godhe subhaana. Duuba samii tana keessatti waan ajaa'ibaa waan adda addaa argeeti akkasitti nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami iimaana dabalatee rabbiilleen akkasitti gartee waa hedduu kanneefi achi gad deebi'e nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Tana gaaf gaa rabbiin keenya subhaana warra makaa kana akka amanan godhuudhaaf akka dhugoomsan godhuudhaaf nabiyyi keenyaaf tumsuudhaaf. Nabii keenya gargaaruudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol baasee waa hundaa akkasi garsiisee, nabiyyiin keenya shakkii takka malee dhufee isaanitti himee, isaan nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam kijibsiisan. Saniif Rabbiin akkanatti as keessatti waa hundaa nu himee nu odeeyse jechaadha. Afara'aytum, meenaa odeeysa. Kunoo gaa nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam diin haqaa, diin qur'aanaa kanaan akkana dhufe, mee isin yaa warra Makkaa, yaa warra kalaama Rabbii didee ergamaa kiyyallee didee waan hin taane gabbartan, mee naa odeeysaa jaan Rabbii subhaana. Afara'aytum, samee naa odeeysaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Mee naa himaa, Allaata wal Cuzzaa, mee Laatii fi Cuzzaa tana naa himaa. Laatii fi Cuzzaan tuni waan gabbaramaati, waan gabbaramaati. Laatiin tuni Xaa'ifi taate jaanii, ammallee biyya Naklaa jaamtullee taatellee, biyya Naklaattillee jaanii. Gurbaa tokko jira jaanii, kan gartee bassoo jiisee warra hajjii dhufe hunda nyaachisu. Kana gurbaan kun osoo akkasi jiruu jaan, duuba gaafa inni du'e uummanni isa duuba qabrii isaa irratti waa ijaaranii isa gabbaruu eegalan jaan. Saniif jecha Laat ja'amaa ja'an. Laat jechuun latta yaluttu, nama gartee waa jiisu sanin latti jedhaniin, latta jedhaniin. طيب, duuba tanaaf inni kun gartee maqaa itti baasanii Laati jedhanii isa kana gabbaranii, mukallee qoranii gaa akkasii yaa'aniin gaa waa tolchanii Laati jedhanii gabbaran jechuudha. Cuzzaa ammoo, Cuzzaan jedhan muka takka Ghaxfaaniif taatee muka san gabbaranii jedhan. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami Khaalid ibn Walid erganii muka san akkasitti muranii jedhan, akkanallee jedhan. Ammoo uummanni gariin Laatii kana maqaa Rabbi Allah irraa fudhatanii, Aziizii kana, Cuzzaa kana Aziz irraa fudhatanillee jedhanii. Haqiiqaa si Allahu a'lam, Rabbi tokkichaa beekaa jecha. Afara'aytum, meenaa himma, Allaata sanama gabbartan Khalaat jedhamuu fi wal Cuzzaa, Cuzzaa jettanii waan gabbartan Rabbii gaddi gabbartan kana meenaa hima. Wamanaata, ammallee waan gabbartan Manaat ka jedhamu kana, gabbaramaa keessan ka kijibaan gabbartan kana meenaa odeeysa. Manaatiin tun gartee Khuzaa'aaf taate yaanii, Qudeyditti taatee jedhan. Achi dhufanii faa uummanni kaafiraan faa achirraa hidhatan jedhanii waa hedduu odeeysan. طيب, Banuu Kacabii faatu isaan Hudeyli faatitu achi gabbara jedhan, Khuzaa'aa faa achi gabbara jedhanii waa hedduu odeessanii. Hundinuu, gosti hundinuu adda addaan qooddattee qabdi. Mee jara kana naa hima. الثالثة الأخرى, sadaffaa taanis mee naa hima. ثالثة الأخرى gartee manaati baana. طيب, hundaa'uu mee waan arabni gabbaru tana naa hima. Tagartee isinii hime tana waa hundaa'uu mee naa hima ya Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Isaaniitu isin uume, isaaniitu isin razaqa, rizqi samiirra waa isinii buusa, lafarraa waa isinii magarsa, maaliif waan tana gabbartan yaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala? Sa isin aqlii hin qabdanii? Bu'aan isin isiirraa argattan tun maali? Waan isin hin dhageenye yoo yaamtan, yoo gartee isin gartee yaamtan ta isin dhageenye, yoo dubbiftan isin jalaan dubbanne, akkamitti waan tana gabbartanii yaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala? ألكم الذكر وله الأنثى, moo dhiirtii isiniifi isaa fi unsaan yaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala? Isaan kun dhufaniiti waa garii Rabbiif godhanii, ta Rabbiiti yaanii sanama garii, waa garii lakkisan, waa garii maqaa akka dubartii godhan, waa garii maqaa akka dhiiraa godhan. Tanaaf gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala akkana godhe: taan Laati jedhaniin, taan Cuzzaa jedhaniin, taan Manaat jedhaniin. Tanaaf gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isaan irratti deebisa Rabbiin subhaana. Yoo akkana taatu taate waan feetan akka feetanii qooddanii akka feetan yoo gootan taate qismatun qooda dhiizaa qooda cubbuuti qooda jallina irraa dhufe qooda haqan tahinii ijaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maaliif akkana jennaan ummata mushrikaa kanaatu jaan Makka keessatti maal jaan sanamawwan tunii fi taabonni isaan gabbaran tun isii fi malaayikaan dubra Rabbiitii jaan. Gurbaan tokko isaanirraa hoggaa intaloon takka dhalatteef ni jibban. Hoggaa dhiirti isaaniif dhuftee takkaa'u dhiirti isaaniif dhalatamte ni gammadan. Tanaaf gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala kana hundaan isaan dubbatee maaliif akkana gootan maaliif akkana qooddanii akkana taatan ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. In hiya taabonni isin gabbartan kun wanni isin Rabbii gadi gabbartan tun waan taane illaa asmaa'un maqaa sammaytumuuhaa isin yaamtan malee maqaa isin isii yaamtan malee waan taane isintuuf biraa baafate waan kijibaati waan dharaati sammaytumuuhaa ka isii yaamtan antum isiniifi wa aabaa'ukum abbootiileen teeysanilleen maa anzala Allaahu Rabbiin waan buufne bihaa waan isin Rabbii gadi gabbartan tana keeysatti Laatii fi Cuzzaa fi manaa tana keeysatti waan buufne Rabbiin min sultaan ragaa tokkollee hin buufne Rabbiin isin tun gabbaramtuu teeysanii qabadhaa jala deemaa isii isin fayyadaa je'ee Rabbiin ragaa tokkollee hin buufne je. In yattabi'uuna waan yaa'an jarri kun yaa Rabbi Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam isinii fi jarri kun hundinuu in yattabi'uuna waan yaa'an illa dhanna sehaa jala malee waan yaatan. Isin gartee wahuma sehaa ummanni isiniin dura jiru tanaa waa rooba nuu buusa tanaa akkana nuu godha jettanii tanaa rizqii nuu fide faa jettanii if biraa fiddan malee tunni gartee waan hin jirre ejaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Maa anzala Allaahu Rabbi waan buufne bihaa waan isin Rabbii gadi gabbartan tana keessatti min sultaanin ragaa tokkollee Rabbi waan buufne ragaa qabatamaa waan silaa jala yaa'an. In yattabi'uuna jarri kun waan yaa'an ja Rabbiin illa dhanna sehaa jala malee wauma abbootiilee isaaniirraa manguddoorraa waa dhadhagaan jala yaa'an malee sehaa jala deeman malee waan qabatamtu takka jala hin deeman. Wamaa tahwa al-anfusu waan lubbuun feetu jala yaa'an waanuma lubbuun isaanii itti hasaastu waanuma gartee fedhiin isaanii fedhii lubbuu isaanii jala deeman malee waan haqaa takka jala hin deeman jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Walaqad jaa'ahum dhugotti isaanii dhufee jira min rabbim rabbii isaanii irraa alhudaa qajeeltumti isaanii dhuftee jirti yaa Rabbiin. Ambiyootiilee Rabbiin isaanii erge kitaaba Rabbiin isaanii buuse kitaaba dhugaa kana jala maan deemneehi isaan taabota kijibaa waan yoo yaaman hin dhageenye yoo dubbisan hin dubbanne tana jala maaliif deeman jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nabiyyii kijibsiisan. Am lil insaani moo namaaf ni tahaasa maa tamannaa wooma inni gaabbee isaa taha kun Rabbii kiyya kun Rabbii kiyya kun Rabbii kiyya gabbaramaa kiyya je'ee wooma inni yaade wooma inni fedhee isaa taha wooma inni sammuu isaa keessa yaadee isaa taha addan baafatu inni sammuu hin qabu jechuudha. Mee nama mana duwwaa keessa seenee akkanumatti iyyu muka qabatee muka jala taa'ee booyu isaa waan haa godha je'ee nama du'ee qabrii keessa jiru ka ifiifuu du'ee waan takka firraa deebisuu hin dandeenye kana gabbaran. Am lil insaani moo namaaf ni tahe maa tamannaa wooma inni yaadee isaaf tahe wooma inni yaadee isaaf tahasa lakki wanni inni yaade isaaf hin tahu adda baafatu qaba jechuudha. Adda baafatu qaba jechuudha. Waan takka gaabbeetuma akkana akkana jedhee godhachuu miti. Waan sirrii ta'eef waan sirriin tahin, waan isa miidhaa waan isaaf tola adda baafatu qaba. Falillaahi rabbiifi al-aakhiratu aakhiraanii fi wal-uulaa duniyaallee rabbiifi. Duniyaa tanaas ka fayyaa isinii kan ka rizqii isinii buuse, ka akka wal hortan isin godhe, haadha warraaf ijoollee ka isinii godhe, waan nyaatanii dhugdan ka isinii godhe rabbii tokkicha. Ka dhabamarraa isin argamsiise duniyaa tanattis rabbii tokkicha. Falillaahi rabbii fal-aakhiratu aakhiraan ka guyyaa boru guyyaa asirraa duutanii qabrii keessatti awwaalamtan irra barzakha jiruu barzakhaa irraa eegalee ilaa hamma guyyaa qiyaamaatti aakhiraanis tarabbiiti, duniyaan tuniis tarabbiiti. Namni tokkolleen ka addunyaa akhiratti isin fayyadu hin jiru haaliqa tokkicha malee. Rabbii fi wanni hundinuuhi tanaafuu gama rabbii tokkichaa deebi'a aja rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Addunyaa tanarratti gartee waan feete gabbaramaa feete filattee, waan feete gaabbitee, waan feete jaalattee, waan feete jala deemuun hin dandayamu. Jala deemtus addunyaa tanatti illee numa qixaaxamtaa, akhiratti illee numa qixaaxamta. Addunyaa fi akhiratti illee ka isin gartee abdattan ka qabdan haaliqa malee hin jiru jechuudha. Rabbiin duniyaa akhiraa ka gartee arraa fi boruu rabbii haqaan gabbaramaa ta'e qofa jechaadha. درسين تاني إن شاء الله سرنا بتي هذا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله.